Akkam jirtu maatiiwwan milkii tuubii biyya keessaa fi biyya alaa teessanii kan hordoftan milkiin tuubii barnoota afaan Oromoo barreessuu fi dubbisuu akka dandeenyuuf haala salphaa keessattii fi yeroo gabaabaa akka barreessuu dandeenyuu fi barnoonni kutaa darbee isiniif qabannee jirru alarree kan itti fufee jirudha. Kanaaf maarree warra yuutuubii keenyaaf haaraa taatan sabiskiraayib sheer gochuudhaan nu cina dhaabbadhaa isiniin jenna. Kanaaf barumsa kana yeroo gabaabaa gidduutti barreessuu dubbisuu akka dandeessan barumsa afaan Oromoo kana warreen barbaadan lakkoofsa asii gadi isinii keenya jirru kanarratti karaa telegiraamii, karaa imoo, karaa zuumii, karaalee isinii mijatu kamiiniyyuu isin barsiisuudhaaf qophiidha. Yeroo gabaabaa keessatti barachuu warreen barbaadan dubbisuu barreessuu haala salphaatiin barumsa afaan Oromoo kana warreen barachuu barbaadan lakkoofsa kanaan nu qunnamuu ni dandeessu. Barumsa Ingiliffaa herreegas barbaadan lakkoofsuma kanaan nu qunnamuu ni dandeessu isiniin jenna. Barnoonni har'a waliin ilaallu maxxantuu boodaa kan jedhu jechuudha. Maxxantuu boodaa kutaa darbee irratti kan waliin ilaalle maal jedha? Maxxantuu duraatii jechaadha. Har'a kan waliin ilaallu immoo maxxantuu boodaa kan jedhudha. Maxxantuun boodaan maalidha? Jecha tokko irratti dhuma isaa irratti maxxaneetoo hiika jechichaa sirreessee kan akka dubbisnu nu gargaaru jechaadha. Yoo kophaa isaa dhaabbate hiika kennuu sababii hin dandeenye maxxantuu jechuun maal jenne matuma isaattiyyuu ofii isaatii hiika kennuu hin danda'u garuu jecha tokkotti hirkateetoo ergaa isaa dabarfachuu danda'a jechaadha. Kanaafiyyuu maxxantuu boodaa keessa hoo qubee kamiyyuu ilaalla. Amma isa jalqabaa kanarratti qubee faadha ilaalla. Isa taanee jiru irratti immoo dhaadha ilaalla. Amma qubee faa irratti faatu maxxanee jira jechaadha hundumaa isaanii irratti. Maxxantuu booddeerra ilaala. Booddeerratti maxxanee jira. Amma fakkeenyaaf kana kan jedhutu haa faan kun itti dabalamee jechaadha. Asittoo bituu kan jedhutu faa bituuf. Wanti sun ganaa wanta raawwatudha jechaadha. Waan fuulduratti raawwatuuf. Waan fuulduratti raawwatu ta'eetoo waan ammatti raawwatame osoo hin taane fuulduratti raawwatamee kan jiru jechaadha. Kanaafuu booddeerra kan maxxananii jiranii jechuudha. Isinillee faan kun isinis booddeerratti maxxantuu booddee kan jennu kanaafuu jecha dhumarratti maxxananii kan jiraataniitoo hiika jechaa kan kennuu danda'anii jechaadha. Kanaaf tokko tokko waliin ilaallaa nu duukaa bu'a. Kanaaf boruuf bituuf maqaaf jiraaf garaaf isa kana immoo kan ilaallu maxxantuu dhumarratti dhaa ofirratti maxxanfatee jirudha jechaadha. Dhaan kan itti maxxanee jirudha jechaadha. Ilaa isaan kanarratti amma dhaan jecha san guutummaatti xumuranii jechaadha. Jecha san xumursiisan isaan kun immoo osoo inni surarra'ee hafee inni kun garuu xumursiiseera jechaadha. Ilaa gaariidha. Dhugaadha. Guutuudha. Bariidha. Fagoodha. Maatiidha. Waadadha. Yeroodha. Isaan kun dhaan kun dhumarratti maxxantee hiika sun jechoota san hin xumursiisanii jechaadha. Kun amma fagoo kan jedhu amma gaarii kan jedhu sitti gaariin ofii isaatiiyyuu danda'ee jira. Jecha san xumursiise gaariidha. Jechuma san gaariidha. Hiika sun guutummaa isaatti ibsee jechaadha. Dhugaadha. Bariidha. Guutuudha. Fagoodha. Maatiidha. Waadadha. Yeroodha kan jedhu jechaadha. Isaan kun hin xumursiisa. Inni sun garuu inni faan dura laalle rarraasee hambisee waan fuulduratti raawwatamu taasisee jechaadha. Kun immoo xumursiifamee jechaadha. Qubeen dhaan kun maxxantuu boodaa irratti argamtu jechuudha. Kan ilaallu maxxantuun boodaa keenya dhaadhaa jechaadha. Karaa biraatiin kan ilaallee jechaadha.
Kanaafiyyuu haala salphaa ta'een isinillee kanarra deddeebitanii ilaaluudhaan barumsa kana adda baafachuu ni dandeessu isiniin jenna. Kanaaf barumsa kana karaa telegiraamii, karaa iimoo, karaa zuumii, karaa waatsaappii, karaa isin mijatu kamiin kallattiidhaan dawwaluudhaan barumsa kana yeroo gabaabaa keessatti barnoota afaan Oromoo kana barreessuu, dubbisuu ni dandeessu. Kanaafiyyuu lakkoofsa asii gadi isinii keenya kanaan nu qunnamuu ni dandeessu isiniin jenna. Barumsa kanatti taanee barumsa herreegaa, barumsa Ingiliffaas barachuu warreen barbaadan lakkoofsuma kanaan nu qunnamaa. Barumsa biraatiin aga walitti deebinutti nagaan turaa. Galatooma.